Kara gaafii normaala keessaa gaafii dhumatti achi dabarree jirra. Jidduu tana waa'ee Hamzaatu deemu jira. TikTok gubbaa Leensaa yookiin immoo Naanehii nama jaamu. Hamzaan naa bilbile yookiin immoo raahaa godhi naan jee, boqonnaa fudhadhu moo qilleessa hin beeku, waan akkas akkasii naan jee, naa bilbilee naan jee. Jaanii TikTok gubbatti wanni sun hedduu deemu jira, social media hundarratti. Anis interview ishii godheetiin jira. So afaan keetirraa dhaga'uu barbaanna, wanni sun hangam takka dhugaadha mee Hamzaa? Wallaahi ani Leensaanis as jala jirti. Ishiin sunis as jala jirti yaa. Asumaanuu. Leensaa ani takkaa dubbisee hin beeku. Jechuun ani namaan dubbise, Kaayiroo keessaa namaan dubbisu hin beeka. Namootan family warra na dhiyaatan, saahibban kiyyaa malee irra guddaa ani bilbilaa uun kaasu. Ammoo yoonii fi gartee obboleettiin tiyya taphaaf kan godhattu jette umaatii miti, ammoo yoo hijibaaf waan kana gootu taate akkanarran keenye maqaa rabbiitiin inni sii gaafadha. Ani siin dubbisne. Ani hoggaaniifin gartee isitti waan san akkeessu viidiyoo san keessatti ani fiifuu akkasittiin haasa'u ture, haasa'u akkasii san. Alhamdulillah, fedhii rabbiitiin narraa kutte malee akkasittiin haasa'u ture. Namni dhufaniin na bira maal naan jedhan beektaa, anaa daa'ima waan sanfaa yoo aaratti fudhatte an san jechuma siirra deebi'eetiin akka faniittiin yaa akkuma komadittiin godhe. Akkasittiin haasa'u ture jechuu fadheeti ani. Raali fataa raa nuun fataa laal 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 raali fataa raa nuun fataa naa raa nafaa jiinaan jechuu turan. Maaliin jaa? Raali fataa raa nuun fataa naa raa na. Hamzaan jecha san irra nu deemuu qabaa jaan. Hamzaa irra nu deemuu qabaa. Jechi san wayina shiidaadhaa jiin. Wayina shiidaadhaa jiin kan inni irra deemu. Wayina shiidaa baasee jiin kan inni irra deemuuf. Haa, dhageessanii jirtan gaa, Hamzaan lama ajaa'ibaati, wallaahi lama hedduu taphatu. Laa laa laa, ani wallaahi leensa irraa is rakkoon qabu. Leensaan akka hedduu taphatu. Mici ofirraa taphattu garuu ammoo amantiidhaan taphachuun hin taatu. Hamzaatu halaalinaan jee jechuun wanni tun waan rabbiiti. Namootan hedduun gartee Hamzaa godhe ja'anii yoo godhan sababa maqaa kiyya kaasteen ana maqaan na baduu mala. Isillee gartee sababa kanaan dilii irra deemuu mala. Shamarran qullaa deemuun haraama, obboleeyyan. Abaaramtee jirti shamarroon qullaa deemtu. Shamarroon kofoo uffattu. Wanta akkaan shamarran keenyaaf dhaamuu fadha. Ergamaan Allah salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يكلمهم، خيسان دبفني يا ربي ميزان من لنا دابي خاوسو جتو خرج أن من كتن إسان سن تكا خيساتمي المرأة المترجلة، انتلو إيرت فكاتو fakkeenyaaf kofoo kaayyattu. Wanni tun namni keenya laaftutti ilaala. Laaftuu miti. Wallaahi shurufkaa jannataarraa si fageessite, obboleettii tiyya. Haya, maalayyaa kofoodhaan akkas jedhan morma qullaa fi mataa qullaa faa'u. Wallaahi. Billaa aleek. Tanaafuu waan hin taaneen taphatte obboleettiin teenya leensaa yoo na dhageeffachaa jiraatte. Waan akkasiitiin osoo hin ta'in, waan akkasiitiin osoo hin ta'in, waan biraatiin taphadhaa laal. Malee amantiinii miti. Wanni inni nan guyyaa san xiqqishoo gartee itti akkeessuu danda'e waan akkanaatiif malee hamtuullee isirraa qabaadheetii miti jechuu barbaadeeti. Asumaanuu yoonii fi aarte micoo teenya sabrii bishaan guutuu ofirra daake fooddaadhaan fuudhee abbaa. Dhiifama, dhiifama siin jennee jirra. Leensaatu haara. Naaf gaafadhu jetti yeroo jalaa naaf gaafadhu. Haya. As jalaa kophaatti yeroo jirti. Okay, galatoomi. Leensaa gurra si caloogaa. Leensaa garuu dhiifama gaafachuu qabda Hamzaa. Okay. Eeyyeen yookiin godhee yookiin immoo lakkii hin goone jettee deebista gaafii tana. Eeyyeen yookiin lakkii. Waliigallee. Hamzaan gaafa xiqqaadhaa yaa'ii turte. Dhugaa. Dhugaa. Hinaaruu himii fi abdiyyee naan jette kunoo, hinaaruu sitti naadees hin jetti leensaan. Okay. Okay, dhugaadha. Quraana osoo qaraatuu juuza takka yookiin lama irra kuttee bikka biraa qaraatee sheeka sodaatee. Goone. Okay, good. Gaafa xiqqaadhaa ijoollee dubartiiniif waltumtee ni beekta. Yaa. Ni beekta. Jaalalaaf jettee boochee ni beekta. Hin boonye. Hin boonye. Okay. Qormaata gaafa qoramtu qormaata horrojjee ni beekta iskuula keessatti. Abadan. Waaw. Hin korraje. Mana taaziyaa dhayxee akka nama boo'utti hancuftii asitti ofitti dibdee ni beekta. Hin beeku. Dhugumaan hin booya. Dhugumaan boocha. Okay, galatoomi. Gaafa xiqqaa waa biti jaanii maallaqa si kennanii maallaqa san nyaattee yookiin suuqii waa bitattee badee jettee galtee himtee ni beekta. Hin beeka. Okay. Galatoomi. Baankeera. Jaalallee keetiif jettee faamilii wal loltee ni beekta. Hin beektu. Okay. Osoo gaafa xiqqaa osoo salaata salaattuu kofaltee ni beekta. Salaata keessatti. Yaa. Yoo kofalte sababa itti kofalte akka nu himtu. Sababaan itti koflee jaarsa tokkotu nu cinaa jira beekta. Jaarsi nu cinaa jiru kun mucaa tokko kana cinaan salaatuutu akkana waa lallaale. Mucaa asuma keessatti gadhiise laala. Hoggaan inni waa lallaale jaarsi nama guddaadha. If qabuu dadhabeetiin jeetitiin if qabuu dadhabee firraa kofle. Sanuu salaata keessatti yoo ati asii kofalte tatiraa guutuu kofle itti gadhiiste. Hunda kofalle kaa tarree ijoollee wal cinaa dhaabbannaa hundi kofalte booyee mucaan. Okay, galatoomi. Mana namaa dheexee kabeelti sitti jirtu. Lakkii quufan qabaa jettee zigaaltee ni beekta. Hin beeku. Akkam? Numa nyaattaa? Zigaalle. Ni nyaadha yaa. Okay, galatoomi. Osoonii fi kun osoonii fi Hamzaan nama sooshaal miidiyaa ta'uu baate Hamzaa maal taata turte? Osoonii fi nama sooshaal miidiyaa ta'uu baadhee naggaadeen ta'a. Naggaadee taata. Okay. Osoonii fi kopheen afaan qabaattee kan dubbattu taate kopheen maal jettee dubbatti turte? Suutan irraa jedhaa. Namiitanii. Osoonii fi Hamzaa amata 15 agartee maal jettee gorsita turte? Wallahi osoonii fi Hamzaa amata 15 arkee wanni nin je'ee gorsu. Wanni irra jirtu san gaariidhaatti jabaadhuun jaan. Wanni irra jirtu san gaariidhaatti jabaadhu qofaan jee bira kutaan. Maaliif sila ana amata 15 duubachi deebi'ee arraan tana saayinsistiidhaan waan xixiqqoo as deddeemtu tanaa miti. Wanni inni jechuu ture waan gurguddaadha. Akka har'aa kanatti dhukkeen ta'uu ture sila yaada gaafasiitiin deeme. Ammallee dhukkee miti Hamzaan nuuf daa'imantiidha. Galatoomi. Dandeettiin Shukran galatoomi. Osoonii fi dandeettii namaan addaa kan rabbi sii kan nu ta'e dandeettii tam filatta ture yookiin dandeettii tam akka rabbi sii kan nu feetu. Wallahi dandeettii namaan addaa yoo rabbinaa kanne fakkeenyaaf dandeettii tabarnootaa einaa hedduu jira. Tamaal baanta. Dandeettii jechuun namaan addaa yookiin dandeettii ni jira. Fakkeenyaaf amma dandeettii namaan addaa hoggaa jedhan amma fakkeenyaaf. Amma biyya teenyatti nuti asmaatii faa jennaani asmaateenya agartee waan akkana kanaa baantamoo dandeettii akkasii. Waan nama feete dandeettuma namaan addaa. Osoo rabbi dandeettii namaan addaa naa kenne akka gartee addunyaan islaama taatuun godha akka Oromoon bilisoomtuun godha. Waaw maashaallah waan ajaa'ibaati. Okay gaafii tana daftee naa deebistaa daftee. 5 sekondiidha afaan irratti naa deebisuu qabda jechuudha. Namni maaliif wal fuudha? Horuuf. Namni eessarraa argama? Dachirraa argame. Jaalala jechuun maal jechuudha? Jiru. Amala dubartii irraa maal akkaan jibbitu? Hinaaffaa. Amala dubartii irraa maal akkaan jaalattu? Jaalala. Maqaan ati hin feene kan namni yoo itti siyaame haalaan artu maal jedhama maqaan? Badduu. Badduu. Dadhabina kee keessaa sadii nu himi. Dadhabina kiyya keessaa sadii. Sakandii 5 mootuun dheertu. Akka dasi jettee ibsitan. Dadhabina kiyya keessaa sadii dafee aaruu, garatti waa namaa qabachuu dhabuu, dadhabina silaa garatti waa qabadhe irraas hin jiru, gara laaffachuu. Okay. Waa sadii kaa akkaan sodaattu. Dafii dafii deebisi. Wanni sadii kanneen akkaan sodaadhu qabrii, du'aa fi qiyaamaa. Waa. Rabbi irraa nu eegu. Okay, waa 5 kaa akkaan si aarsu. Waa 5 akkaan na aarsu nama humaan nama osoo hin hubatin dubbatu, nama osoo hin beekne murteessu, 2. nama osoo hin feene fakkeessu, 3. nama gartee gowwaa 4ffaa gowwaadha. 5ffaa irratti 5ffaa irratti hin beeku boo 5ffaa. Taate bira kun. Taalentiin ati qabdu kan namni hin beekne yookiin akka ati qabdu namni hin beekne kanuuf himuu barbaaddu maali? Taalentiin nan qabu takkaffaa irratti ani taalentiin tiyya guddoon aktara Islaamaa ta'uudha. Tan akkanaa beekaniin fadhaa. Lammaffaa irratti aartii Islaamaa roga laafteen ol kaasuudha. Okay. Galatoon. Iccitiin nuti beekuu qabnu ta nu dhossite yoo nu jiraatte mee akka nu himtu. Iccitiin nuti beekuu qabnu ta garuu nu dhossite. Iccitiin isin beekuu qabdan taniin isin dhoyse sa'a 34 osoon hin rafin waan akka Facebook Oromoodhaaf qopheessuudha. Ta namni irratti post waa godhu, ta namni irratti add friend wal gaafatu, ta namni irratti live deemuu danda'u qopheessee xumuree gad baasuu qofaan naaf. Wallaahi waan ajaa'ibaati, waan ajaa'ibaati. Ni eeyna. Nyaanni ati akkaan jibbitu maqallee yoo dhageesse haa akkaan jibbitu maali? Dhadhaa eegee fa'a. Wallaahi nyaata na jibbitu. Galatoomi. Wanni ijaan hin mul'anne maali? Dafi dafi. Wanni ijaan hin mul'anne qilleensa. Qilleensa. Guyyatti yeroo meeqa nyaatta? Hedduudha. HIV eedsiin maal irraa nama qaba? HIV eedsiin HIV eedsiidha yookaan innummaanuu maali? Gaafa xiqqaa maal akkaan taphachuu turte yookiin tapha maalaan taphachuu turte? Taphni inni haalaan taphachuu ture geema. Geema Maariyoo jedhaniin Maariyoo. Maariyoo. Dubartii heerumtee baateen harmallaa yoo kajannu taate dhiira fuutee hiite maal jennaan? Maal jennaansa? Maal jennaan? Harmallaa. Beeku wallaahi waan kana itti yaadeetiin baasama. Yoo ammoo nuu baasi jette yoo nuu baasi jette siif hin baasa. Okay, hojii manaa haa ta'u yeroo biraan nu baasta. Yoo ammatti hin dandeenye. Okay, tujjaarri maal akkaan jaalata? Maallaqa. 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 Hiyyeessi maal akkaan jibba? Beela. Namni iida maal nyaata? Foon. Soomana maaltu fursiisa? Timira. Guyyaan ati akkaan jaalatu. Soomana maaltu fursiisa hoggaa jettu hafuuraan baantaame? Lakkee soomanni yoo ati goote furu sirraa badu. Soomana jechuun kaa soomana keessatti wanni soomana fursiisu ha cabsu jaartii wajji rafuu osoo yeroon hin gahin furuu bishaan nyaachuu nyaata dhuguu hedduu. Okay, galatoon. Gara sadarkaa warri manaa warri koonti please noof kolchaa gaafii teessan nin baasaa fixuutti hin jira sagantaa tiyyaan faaxi qishmaan naafee sadarkaan kan nitaaf namaan amma si himu kana sadarkaan keessaa fi jechuun Ustaaz Badruu Hussein, Ustaaz Abubakar Ahmad akkasumas Ustaaz Yaasin Nuruu takka hanga 3 sadarkaan kaa'eef dandeettii isaaniitiin. Beekumsaan moo dandeettiidhaan? Yaa, beekumsaanis ta'ee jaalalaanis ta'ee akkuma feetetti sadarkaa takkaa haga sadii kaa'eef. Ani Ustaad Badruu Hussein haalaan jaaladha. Ustaad Badruu Hussein. Tokkoffaa. Isaanirra beekumsa qaba. Lammaffaa irratti Yaasiin Nuuruudha. Sadaffaa irratti Ustaad Abubakar. Abubakar, galatoom. Gaafii lammaffaan Ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa, akkasumas Ustaaz Kaamil Shamshuu, akkasumas Ustaaz Ahmaddiin Jabal, takkaa haga sadii sadarkaan kaa'eef. Ahmaddiin Jabal, Kaamil Shamsuu, Raayyaa. Galatoom. Munshid Ibsaa yookiin Komediyaan Ibsaa, Munshid Badruddiin, akkasuma Munshid Mu'aaz Nasiib, sadarkaan kaa'eef sadan. Tokkoffaa irratti Badruddiinii, lammaffaa irratti Mu'aaz Nazii fi sadaffaa irratti Ibsaadha. Ibsaan ammoo dandeettii isaaniin addaa taniin itti jaaladhuun hin qaba hedduu. Hedduu na bohaarsaa, namaan hedduu dinqisiifadhu. Yaa. Nama namni ittiin aarre Ibsaan hedduun jaaladha. Munshid akkasumas lammaffaa Munshid Iid Abdusalaam, Munshid Salah Muhammad, Munshid eenyutu, Munshid wanti eenyu, Waziir. Isaan sadanis sadarkaan kaa'eef. Saalaa, Iid, Iidii fi Naziir, wanti eenyu, Waziir. Waziir tokkoffaadhaan kannaa fi. Eenyu tokkoffaa ani ta'eef? Waziir. Okay, Waziir tokkoffaa. Yaa, ani waan ilaaluun qaba beektaa, bakka tanatti jara sadeenuu waliin agarree hunda isaanii. Amma Waziir waluun dubbisne, ammoo jara kaan saayibban kiyya ciccimoo wal dubbisne, waliin haasoyna. Waziir waan inni itti dinqisiifadhuutu jira sagalee isaa keessaa, akkasumatti Saalahis waan inni itti dinqisiifadhuutu jira, akkasumatti Iid ammoo taalentiilee hedduu kan inni itti dinqisiifadhu jira sagalee isaa keessatti. Galatoom. Bakka duwwaa guuttaa, milkaa'inni siif maali? Milkaa'inni anaaf waan inni yaade bakka naa ga'u. Okay, waan yaadde bakka isaan gaafii tana gaafadhu. Okay, isiniif hin gaadda. Na obsaa, fixeetin jira bas. Kana qofaan naafe bakka duwwaa. Nama bakka duwwaa yoo taate, please YouTubera ta'uu hin dandeessu, bilaash of hin cinqin. Nama dash yoo taate, please YouTubera ta'uu hin dandeessu, of hin cinqin jetti gaafiin. Nama bakka duwwaa jaa. Sodaataa. Nama sodaataa. Nama sodaataa yoo taate YouTubera ta'uu hin dandeessu. Of hin cinqin. Hin dandeessu. Okay. Keessummaa mana murtii gurraachaa irratti dhiyeesse keessaa dash irratti amrii akkaaniin jajjabeesse. Xaalibuu. Xaalibuu, okay, galatoom. Ati obboleessa kiyya, ani garuu obboleessa keetii miti. Ani eenyu? Maal? Ati obboleessa kiyya, ani garuu obboleessa keetii miti. Ani eenyu? Ati obboleessa kiyya. Ati immoo. Ani garuu obboleessa. Ani immoo obboleessa keetii miti. Ani eenyu jetti gaafiin. Hibbos ta'uu dandeessi, waanuma fedhe ta'uu dandeessi, gaafiidha. Yoo hin dandeenye biran sii kutu. Bira naa kuti. Okay. Ani nama obsa qabu, garuu dash yoo gootan obsa isiniif hin qabu. Yoo na arrabsitan obsa isiniif hin qabu. Okay. Yoo na aarsitan. Waa sadii. Waan sadii waan namni bultii ijaaruuf deemu dura, osoo hin ijaarin dura, waan shan waan beekuu qabu nuuf himi. Wanni shan ta osoo bultiin ijaarin dura namni beekuu qabu. Sadii qofa. Sadii. Yaa, takkaffaa irratti akkaataa itti bultii nama sanii wajji bulu beekuudha. Lammaffaa irratti waan isii san fuudhuuf beekuudha. Sadaffaa irratti waan isii saniin fuudhu qabaachuu qaba. Waa, maashaallah. Waan sadii silaa Oromoon ofirraa dhiiste jettee ka gorsitu mee yoo ka qabaattu ta'e. Wanni sadii ta'u Oromoon ofirraa dhiisuu qabdu, takkaffaa irratti wal tuffiidha. Lammaffaa irratti. Girrisummaa. Sadaffaa irratti osoo waan hubanne dubbachuu, osoo waan kana ofirraa dhiisanii bareeda. Sirri yaa, osoo waan hubanne girri jennee waan takka goona, dhugaa keetii. Mallattoo saahiba gaarii sadii nu himi, akkasumattis mallattoo saahiba badaa sadii. Mallattoo saahiba gaarii sadi jechuun, saahibni gaariin tokko ka gaafa rakkoo si wajjin rakkatu, ka gaafa balloo si biratti argamu, ka gaafa gartee maaliin siin jedha gaafa.